الحمد لله الذي أعد للذاكرين الله كثيرا والذاكرات مغفرة وأجرا عظيما، وتوعد من لها عن ذكر الله بالمال والولد بالخسار والوبال. أحمده وأشكره وأستعين وأستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وعلى صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. ما بعد، أيها الناس، اتقوا الله واذكروه يذكركم. أيها المسلمون، إن الله سبحانه وتعالى قد أمرنا بذكر وعلق الفلاح باستدامة والإكثار منه. Obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, mata dureen khutbaa kiyya kaarraa maal ja'a? Rabbiin warra isa dubbatu nin dubbadha jedhuba. Fazkuruuni azkurkum, na dubbadhaa isiniin dubbadha. Washkuruuni walaa takfuruun, na galatoonfadhaa natti hin kafrinaa isa ju'u anis wajji laallaa jechuudha. Ayyuha nnaas, ittaqullaah, Rabbi sodaadhaa yaa gabroottan Rabbii dhiiraa dhalaadhaan. Wadhkuruuhu, Rabbii kana dubbadhaa, yadhkurukum, isin dubbata. Arra namaan nun dubbanne jenneeti, abalu na quban qabu jennee, qayeen na quban qabdu jennee, asii na quban qabu jennee idduma tana jirra. Saedaanuu namni ati silaa akkasi dubbatu barbaaddu ni hafe jechuudha. Naafi ati dhiifneeti nama silaa nu dubbatu hin tolu dhiifnee, dubbachuu dhiifnee makluuqa haasa'u jira. Zikru naasi daa'uun wa zikrullaahi dawaa'uun. Ilma namaa arra teknooloojii guddattee ta addunyaa irratti ta Rabbiin qilleensa jijjiire tana wakabaa dhawaa ooluun, dubbachaa ooluun, jimaa qamaatee irra bobbahaa ooluun dhukkubaa'u sammuu si jeeyxii, wa zikrullaahi dawaa'uun. وقال النبي صلى الله عليه، ربي يقو نبي محمد صلى الله عليه وسلم، wanni ilma namaa ziggodhu tasgabbeessu alaa dhagaa, bidhikrillaahi taxma'innul quluub. Bar zikrii Rabbiitiin, Rabbi dubbachuutu ziqsi godha malee qabeenyaa miti, nama dubbachuu mitii jedhe. أيها المسلمون، إن الله سبحانه وتعالى قد أمرنا بذكره، إذا دبتشو رتنو أجج، وعلق الفلاح ملكم الدنيا في آخرات الراس باستدامته، ربي ذكروا ترى ومو والإكثار منه، هدوم ميفتشو تننو أجج بر. فقال سبحانه، duuba Rabbiin ni ja'a: yaa ayyuha alladhiina aamanu, yaa warra Rabbiin iimaanaan isaan fa'a, yaa warra tokkichummaa kiyya dhugoomsitan, idkurullah, Rabbi zakkara, dhikran kathiira, zikrii hedduu, wasabbihuuhu, Rabbi qulqulleeysa, bukratan wa asiila, ganamaa galgala. Akkana ja Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Wa amara khaassata awliyaa'ihi, yogguu awliyaa'ihi juu ganda kaan hin seeyina. Owliyaa kana nuun fassarre warri ammaan dura dabre: alaa inna owliyaa Allahi laa khawfun alayhim walaa hum yahzanuuna jedhaniituma nuu dhaaban. Akkasuma aayata bakkaan nuu ga'u qaban. Warri nu himuus aayata kana bakkaan nuu ga'u qaban. Alaa inna owliyaa Allahi laa khawfun alayhim walaa hum yahzanuuna jedhe. Warreen Rabbiin akkaan jaalate Akhirattis yaada qabanii, addunyaa yaada qaban maatii asii hambisanii akhiraa immoo bakka dhaqasanii ifirraan sodaatan jedhe. Isaan sun kami? Alladhiina aamanu wa kaanuu yattaquuna jee barlaa. Barichi nu fullaasu qabanii. Alladhiina aamanu wa kaanuu yattaquun. Warruma warra Rabbitti amane dhiiraa dhalaa kanaatu oowliyaa Allah. Wa kaanuu yattaquuna, ha Rabbi sodaatan sani. Awliyaa Allaahi sun alladhiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Warra Rabbitti amanee Rabbi sodaatan sanii je. Maal dhaameef? Bimulaazamati Rabbi zakkaruu kanarra turuu. Faqaala limuusaa wa Haaruun alayhimu salaam akkana jaanii bar. Walaa taniyaa fi dhikri, hin hifatinaa na dubbachuu, akkana jeeni bar. Walaa taniyaa fi dhikri, yaa Muusaa, yaa Haaruun, isin wanni qabdan anuma dubbachuudha, teessan balaa yookiin rakkoo anaa isin furaaya. Fitinaa jalaa anaa isin baasa. Walaa taniyaa fi zikri. Zikri yogguu jenne, as-salaatu zikr. Salaanni zikri. Wattasbiihu zikr. Subhaanallah jechuun, alhamdulillah jechuun akkasii bar, hajjiin waa hedduudhaan zikrii jama. Walaa taniyaa fi zikrii, hin laafinaa isin lameen, hin hifatinaa jedhe. Li'anna zikra ubudiyyatul qalb. Bar zikriin tun nafsee tana duraan gabrummaa jalaa baafti zikriin tun. Wahayaat wabi yatahassanu alabdu min ashayxaan. Zikrii Rabbi zakkaruu tanaani gabrichaa fi gabrittiin tiifamaa bar sheyxaanarraa. Watuqaadu jawaarihu, ammas qaamni isaa zikrii tanaani ilaa xaa'atillaahi, gama waan Rabbiin isarraa jaalatuu xaa'aa Rabbiitti harkifamaa bar. Ummata al-islaam wal iimaan, obboleeyyan kiyya, obboleeyyan islaamaa ka iimaanaa, ummata islaamaa ka iimaanaa, wa dhikrullaahi min a'zami al-ibaadaat, Rabbi zakkaruun irra guddoo ibaadaarraa, wa ahabbiha, irra jaalamtamtuu ibaadaadhaati gama Rabbiitti, wa inna fadlahu la'aziim, caalmayni isiidhaa akkaan guddaadha. Hassallahu alayhi fi kitaabi, qur'aana isaa alkariim kabajamaa san keessatti irra kakaasee jira, wa sunnati rasuulihi sallallahu alaihi wasallam, karaa ergamaa Rabbii keessatti haafilatun bilhassi alaa dhikri, shaffiftuu qopheessituu zikrii Rabbii irratti taate. Li'annahu quutul quluub, soorata qalbiidhaati, warabi'ul ajsaad, badheessa qaamaati, wasababu mawsuul ila Allah, waan gama Rabbii si geessu, liifti ta gama Rabbii si dhiyeessitu tumatu numa zakkarta duruu Rabbii biraan fottoqu jette. Waddaari al-aakhira, mana bareedaa san, ganda bareedaa sanitti tan geessuuti Rabbi zakkaruun. ومما جاء في فضله فقال سبحانه: فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. أكن جاب فضله، فاذكروني ندبدا أذكركم سنين دبدا، أكن جابر إدانو نتي ربي دبجون ابنتي مخلوق يجر. فاذكروني ندبدا أذكركم إسنين دبدا واشكروا لي نقلتهم فدا ولا تكفرون نتن كفرنا. والذكر والشكر قرينتان، شو ذكر ربي في ربي شكرون توني شريك الدبان انتن انديدة. ومن أعظم أنواع الذكر ذكر الآلاء الله. Ati Rabbi komachuu qofaami. وما ظنكم برب العالمين، Rabbitti ijooyte, Rabbi yaada kee hamaa goote, akkamin Rabbi irraa waa fudhatta? Akkana jaabar, waan Rabbiin sii ta'e fayyaarraa, qananiirraa, jiruurraa, ilmaanirraa, nagaan ooltee si bulchuurraa Rabbii kee galatoonfatuudhaatu shukriidha ta duraati dubbachuu. Akkana jaabar, ذكر آلاء الله وإنعامه وإحسانه وآياته، والرب نسجب كيست، وهو موقع فضل على عبده، والرب تولا سر أول سنرت. قال عمر بن العزيز رحمه الله، أكن جابر عمر بن عبد العزيز خامس الخلفاء الراشدين، شنفا جرى أربعة الراشدين الرا شنفا خلفاء الراشدين تهيد. عمر بن عبد العزيز كن زمن إسا خيستي ييين لي تري انتو نجن مالي جنان عدن بيبول كدوبا والكيسن ادي بر wal keessa dheedde. Yayyii fi maaltu dheede? Yayyii fi re'ee wal keessa dheede. Bulchiinsa gaarii bulcheen Rabbii wajjiin hariiroo isaa cimsateeti lafa ragaa godheef rabbuma haasa'u. Rabbuma zakkaruu kana guddiseeti yayyii fi re'ee wal keessa dheechisee fidu Rabbiin. Maal jedhe? Tadaakaruu anni'am fa inna dhikrahaa ashukru jedhe. Rabbiin tana na godhe, na miidhe, na quban qabu, abalu malee, abalutti kennee, maarree kenneefi jettee yogguu lakkoofe, barataa haa ta'u, qabxii olaanaa fideefi ana gabbuusu. Kaani hoo an tana wahuu naan kennine, tana na godhe jecha jechuu miti, ni'imaa Rabbiin sii ta'e asirratti argamsiisee fayyaa sit tahee nagaan jiraachisuunu waan guddaadha. Yaa Rabbi, alhamdulillah, eeysaan ture duraan, achirraa maali jennaan, Nabiin sallallahu alaihi wasallam dhaamsi isaan nu dhaaman maali? Ni'imaa Rabbii shakkaruu irratti wanni si geessu duniyaa keessa nama ifii oliin laalinii jee. Akhiraa nama diinsi nama qabeenya qabu akkatti sadaqadhaa laali malee, wanni ati laaltu sadaqaa inni irra qabu qabeenya qabaachuu qofa laalin. Duniyaa keessa nama sii gadii ilaali maaliif? Anniin dhabee jetta, hawaa dhabee, fayyaa dhabee, akka dhabee mana hakimaa ciisu jiru jira. Yoo mana hakimaa kana dhayte nan tuynee jettaa barate. Bara Rabbiin nan tuynee jetta. Mana hakimaa nama gaafachuu yoo dhayte nan tuynee jetta. Ni'imaa Rabbii shakkaruun, zakkaruun, haasawuun ni'imaa Rabbii shakkaruu taatii je. وقال سبحانه: واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة. Rabbii kee zakkar lubbuu tee keessatti arrabaan, sagaleedhaanis gajjechuudhaan. ودون الجهر من الغدو بالغدو والآصال. Ganamaa galgala odoo ol hin fudhanne Rabbii kee zakkar. ولا تكن من الغافلين, warra dagamirraa hin tahinii ja. Suuraa A'araaf aayata 205ffaa irratti. أن القلب يصدأ. Zikrii dhabuudhaani, Rabbi zakkaruu dhiisuuni, qalbiin ilma namaa tun dhiiraa dhalaa dandoytu. كما يصدأ النحاس والفضة والحديد. Akka sibiilli dandaa'utti qalbiin ilma namaa ni dandooyti. وصدع القلب بأمرين. Waa lamaan qalbiin ilma gabrichaa dandooyti. بالغفلة والذنب. Zikrii dhiisuu fi diliidhaan dandooyti je. Akkanaa bara. وجلاؤه بشيئين. Qalbiin teetun, qalbiin ati Rabbi sii kennetu, wanni iftuun waa lamaan ifti je. Wanni lamaan iftuun maal? بالاستغفار والذكر. Zikrii fi istighfaara, Rabbi araarama kadhachuu fi Rabbi dubbachuudhaan iftii ja. إذا كانت الغفلة أغلب أو أوقاته. Yoo zikrii irraa dagatuun keessin baay'ate maal taha? كان الصدأ متراكما على قلبه. Wal sirra kokkora je, غفلة kana sirra kokkoraa je. إذن فيرى الباطل. باطل kana si arkisiisa في صورة الحق, haqa si fakkeessa, والحق في صورة الباطل. Haqa immoo baaxila si jijjiireeti baaxila si godhaa je. Yogguu غفلة zikrii Rabbii dhiifte taanaan, ibaadaa Rabbii dhiifte taanaan, Rabbi sodaa dhiifte taanaan, istighfaara dhiifte taanaan, kana si jijjiiramaa je. وركبه الران فلا يقبل حقا. Yogguu gaa qalbii teetana akka faanusa yookiin birillee cileen gurraattomsitee dandeessise san cufe san yogguu tahee cufamte qalbiin gabrichaa, gabrittiidha, فلا يقبل حقا, haqan qeebalu, ولا ينكر باطلا. Abalu ati hamtuurra jirtaa hin fudhatu je. Akkana jaabara, hamtuurra jirtaa namaan hin jiru, hin fudhatu je. وهذا أعظم عقوبات القلب. Irra guddaa qixaaxa yookiin qalbiidhaati kun. ومن أعظم ما يحيي ذكر الله. Wanni akkaan qalbii teekee qalbii sii jiraachisa ذكر الله في القلوب. Kan qalbiin gabrichaa jiraattuun Rabbi zakkaruudhaanii jira. Kana kasii jiraachisu maali? Zikrii tana qoma keessa akkasii teessu kasii godhu maali? حضور المساجد, masjida Rabbii dhufuudhaa bar. وانتظار الصلاة فيها. Yeroo takka eega salaatti keessa salaata eeggachuudhaa bar, keessatti eeggachuudhaa bar. Wa qiraatul Qur'aan, Qur'aana qara'uudhaa bar. Wastimaa'i, qara'uullee baattu caqasuudhaa bar. Kanaan ija. Wa iqaama salawaat, salaata masjida fidachuudhaa bar. Wa huduuri majaalisi zikri, bakka namni zakkaru dhufuudha jammaas. Wa min a'zami maa yasuddu an zikrillah. Wanni immoo kanaan faallaadha masjida Rabbi irraa hafu. Al-ibtiaadu an zikril anil masaajid. Masaajida irraa fagaachuun qalbi si goggoysiti. Ghafla si hidhaat. Wa takaadhuli an xaa'aat. Ibaadaa irraa hifachuudha. Wa hajrul Qur'aan. Qur'aanaan ooduudha. Wa kasratul istighaalii bid-dunyaa wal maal wa talabil maal. Ati eega qabde. Duniyuma faana ceehu, ooyruma qotaa oolu, naggaduma qofa ceehu, barnootuma qofa laalu, yoo kana qofatti akka suduuddee zikrii Rabbii dhiiftee, salaata dhiiftee, salawaata dhiiftee yoo kana jala kutte ati qalbiin tee duute waan jiraattu hin qabdu jechuudha. Wanni kanarra guddaa wa a'azamu min dhaalika aklul haraam. Kijiba irratti haraam nyaachuu. Mara haraam nyaachuu jechuun saamuu qofaami. Namni lama yoo lole qalbii keessatti abbaa qabeenya qabu sanii masakkartee looyde taanaan maal kajeelte? Ati duniyaa kajeelte. Haraam nyaattee jechuudha. Fa'aannaa yustajaabu laa. Mee akkamin nama haraam nyaatu? Haraamiin dheenge gurbaa saniin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanni nyaatu haraam, uffanni haraam, dhugaatiin haraam. Fa'aannaa yustajaabu lahu. Numa kadhata, numa zakara. Akkamitti zikrii dur irraa qeebalan? Akkamii isa dubbatu? Rabbiin isa dubbata? Hin dubbatu. Kuni maaliin? Fadhkuruunii adhkurukumin, waan Rabbiin itti si ajaje dalaguudhaan, tan inni irraa si dhoorke dhoorkamuudhaan, bakka Rabbiin dhaqi jee dhaquudhaan, bakka Rabbiin hin dhaqin jee irraa hafuudhaan, tan Rabbiin dubbadhu jee dubbachuudhaan, tan Rabbiin hin dubbatin jee dubbachuu dhiisuudhaan Rabbii kana fadhkuruunii adhkurukumin sirraa qeebalamtii jedha. أيها المسلمون، ومن أعظم فضائل الذكر ما ثبت في الحديث القدسي، يقول الله تبارك وتعالى، أكن جاء حديث القدسي كجت: أنا عند ظن عبدي. Gabricha kiyya, gabrittii tiyya bakka inni na herreg, bakka isin na herregdetti intahaa jedhe. وأنا معه, ani isaan wajjin jira. إذا ذكرني, gabricha kiyya yogguu na dubbate, yogguu na dubbatte. فإذا ذكرني في نفسي, lubbuu isaa keessatti yogguu na dubbate، ذكرته في نفسي, lubbuu tiyya keessatti gabricha kiyya dubbadha jedhu. Tana barbaada, tana fedhaa, akkasi bar. Akkuma manguddoon teenya "أنا عند ظن عبدي بي" jechuun kun akka manguddoon dur jettutti, manguddoon bar seenaa irratti nuuf hin qabamani malee abbaa bakka fidhe bee Rabbiin bakka ittiin qabu jedhe. Akkana bar, tanan harkadhu, tanaasin harkadhu, barataa haa ta'u, kaan ta'u, ichin dhaqqabu jechuun Rabbiin si dhaqqabsiina. Rabbii kee zakkartee dubbattee akkasi dubbatu, bakka dubbattu san Rabbii keetitti himachuu. Maal jedhuuba? وإن ذكرني في نفسي ذكرته في نفسي. Gabricha kiyya, gabrittiiti yoo if keessa na dubbate, anis if keessatti hin dubbadhe. وإن ذكرني في ملأ, jam'aa hawaasa isaa wajjin yoo na dubbate، ذكرته في ملأ خير, jamaa inni wajjin jirurra hacaaluun inni isa dubbadhaa jedhe Rabbiin subhaanahu. وإن تقرب إلي شبرا, taakkuu takka yoo gama kiyya dhiyaate، تقربت إليه ذراعا, dhuundhumaan gara isaa dhiyaadhaa je gabricha kiyya, gabrittiti. Akkana jaabar hin lakkaa'uuf je, akkas ilkee irratti hin gannuuf gubbaan ishaa godhaafi hojii maal godhe? Yoo taakkuu takka gara kiyya dhiyaate، تقربت إليه ذراعا, dhuundhumaan gama gara isaa dhiyaadhe. وإذا تقرب عبدي ذراعا, dhuundhuma gabrichi kiyya, gabrittiin tiyya gara kiyya dhiyaate، تقربت إليه باعا, qadrii harka bal'ifannoo takkaan gamasiidhaan dhiyaadhaa je. وإن أتاني يمشي, suuta deemaa yoo na dhufe، أتيته هرولة, dafeetiin itti dhufa jaabar kana jaabar. وهذا خليل الله, kun ammoo jaalalloo Rabbiiti. Ibraahim alayhi salaam maal jedhe? حين ألقي في النار, ibidda keessa yogguu darbamu duraan Rabbiin wajjin jira, duraan Rabbi zakkaraa jira. Maal jedhe? Rabbiin naara kaan jenneeni bar, "حسبي الله ونعم الوكيل", hanganuma qofa jedha. Duruu Rabbiin bira dhaabbate. Suuta yoo na dhufe ceehaatiin itti dhufaa jedhe. Na isa dubbatee mire. Bara kana hasbii Allah wa ni'mal wakiil jennaan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala kuunii bardan wa salaaman ala Ibraahim. Silaa dirmachuu oowwaa tana keessatti Rabbiin wa salaamanii jala buusu jechisiisuu baate la halakahul bard. Silaa qabbanaa isaa alaa kaa'uuya. Oowwuma ibiddaa jahannam ummanni irra buuse kana keessatti silaa qabbanaa isa ajjeesa. Maal jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala? Barda wa salaaman alaa Ibraahim. Qabbanallee qabbana nagaa Nabi Ibraahim irra tayyaa ibiddana jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Kanaa bar. وهذا يونس بن متى. يونس بن متى Yogguu ummata isaa dadhabee karaa Rabbii kana yaamee dadhabu, qaada yaa Rabbi azaabatti naa roobi jennaan, haa siifin roobaa je'ee siifin dhawaa jeen. Kana eegee dadhabnaan karaa seenee bara dukkaana duuba warra wantaa wajji deemu wajjin safiinaan rabbahe hixaan gaa makiinaan deemuu diddeege walqixa geesse akka nama bara duraan Rabbi zakkaru jira bara. Rabbi dubbachu jiraa bar. Hixaan isaa bahee gaa ummanni kun dhumuurra ati du'uurra yoo jejanii halkan dukkanaa bahara dukkanaa keessatti darban duba. Gara qurxummii keessa seene. Dura maali? Laa ilaaha illaa anta subhaanaka inni kuntu mina zaalimiina. Akkana jee bar. Yogguu kana jiru dukkana sadi keessaa lallabe jedhe. Fanaadaa fi zulumaat dukkana sadi keessaa lallabe. Laa ilaaha illaa anta subhaanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Maal jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala? Walawlaa kaana min al-musabbihiina lalabitha fi baxni ilaa yawmi yub'asun. Dukkana sadeen keessaa wanni si baase arra waan duraan baaftuu lafaa qabduufi baaftuu bar ooshaa qofaa mii bar, kaameeraa qofaa mii bar, irshoo qofaa mii bar. Du'aa'iin irshoo qabdi, zikriin irshoo qabdi. Akkasi irshoo jedhanii akkasi mire baaftuu jedhanii warri keenya. Yoo baaftuu lafaa qabaatte bakka lubbuun tee halaaka dhayxetti yaa Allah jennaan battaluma Rabbiin si dhaqqabatu. Fanaadaa fi dhulmaati an laa ilaaha illaa anta subhaanaka inni kuntu min. Maal godhe Rabbiin? Duraan makluuqaaf nyaata waa hundinuu. Rabbiin yogguu inni jecha kana jiru summii itti godhe. Maal itti godhe? Yuunus ibnu Mattaa kana makluuqa hundani nyaattii bare. Qoonqoodhaaf nyaatti. Qoonqoodhaaf. Arrammoo laa ilaaha illaa anta subhaanaka inni kuntu min azzaalimiina jennaan fanabadnaahu bilaraa'i wa huwa madmuum. Ichi baaseeti madditti darbite jeboo. Silaa achi darbite qurxummiin talabata foon diimaa nyaataa takkaa'u cululleen yoo hangasumatti foon diimaan bahe. Kana maal ta'e? Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yogguuchuu darbamu kalamadaatiif haalli irra mijaawee bar foon diimaa ta'e. Hanganuma Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan duraan Rabbiin wajjin jiru waan akka saara buqqee irra magarsee lafa qabee hanga coraan isaa diimina irraa dhinutti. Madaa'utti laa madaa eenaa godheefi bar. Saniif bakka madooyne kan nu fayyisu Rabbi. Kiisha keenya kan nu fayyisu Rabbi. Ka miskiina dhaab rakkoo irra jirtu akka addunyaatti jirtuus ka bira dhaabbatu Rabbi jechuudha. Saniif Rabbiin subhaanahu wa ta'ala zikrii tanaan ilma namaa kana badhaase, nu badhaase, alhamdulillah. ومن لزم الاستغفار جعل الله من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا. Namni zakkaru, namni istighfaara godhu, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala karra ture khazala yeroo hunda godhu جعل الله من كل ضيق jiruu duniyaa tanarraa ta akhiraarraa yogguu furmaata hulee bahaa dhabe hulee bahaa godhaafi jedhe. Yaadaas ni baasaa jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, ni baasa jedhe. ومن لزم الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، صلاة على النبي خنا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، نمني خنا خرر يروهن جعل الله من كل ضيق مخرجا، rakkoo hunda furmaata godhaaf، ومن كل هم yaada hunda فرجا furmaata fidaafii je Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. وقال. أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أن ذكر الله غراف الجنة. ربي ذكرون maal sii taha? Akaakiltii jannataati. Subhaana Allah walhamdulillah walaa ilaaha illallah Allahu akbar jechuu Nabi Ibraahim Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qabsiise. Mee ummata kee beenuu guyyaa miiraaja dhaqe subhaanallah walhamdulillah walaa ilaaha illallah Allahu akbar tana fuudhii dhaqiini jedhe. Namni akaakiltii takka dhaabbattee jeen Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Baankiin laa hawla walaa quwwata illaa billah. Laa hawla walaa quwwata illaa billah. Masjida ijaarachuu yoo fooqii ijaarachuu barbaade masjida Rabbii jaarta. Man banaa lillaahi masjidan bana Allahu lahu qasran fil janna. Achi jaaraaf. Saniif Rabbiin subhaanahu wa ta'aala akkanaan nu qananiisu jira. Warra Rabbi zakkaruudhaan rakkoo duniyaatii fi akhiraa hunda jalaa bahe Rabbi nu haa godhu. Aquulu qawli haadha wa astaghfirullah. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ولا عقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة المؤمنون، اتقوا الله وراقبوه مراقبة من يعلم ويسمع ويراه، ولا تغتروا بحلمه، فإنه لا يعجل بالعقوبة على من أساء، واقطعوا علائككم من الخلائق، ولازموا باب الله. أيها الإخوة المؤمنون، عليكم بالجماعة، فإن يد الله مع الجماعة، ومن شذ شذ في النار، فإنما يأكل الذئب من الغنم القاسية. أيها الإخوة المؤمنون، أكثروا الصلاة على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم في هذا اليوم وفي كل زمان ومكان. فقال رب العزة جل جلاله: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة الراشدين، ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، آمين يا رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات، يا وهب العطيات، يا من يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، آمين يا رب العالمين. اللهم من أرادنا وأراد الإسلام والمسلمين بسوء فاشغله بنفسه وجل تدميرهم دمارهم، يا ذا الجلال والإكرام، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح من في صلاحه صلاح للإسلام والمسلمين، اللهم وأهلك من في هلاكه صلاح للإسلام والمسلمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير.